Jechuun baaba hiikaadhaati. Abdallaa Umar irraa odeeffame ergamaa Rabbiin jeejaan. Abghadul halaali irra jibbamaan halaal Rabbi biratti irra jibbamaan halaaliyaa. Attalaaqu jechuun hiikaadha. Hiikaan silaa jibbamtammaa halaal keessa yooniif jibbamaan jiraate jibbamaa jechuun waan biraa otoo hin ta'in kunis mirga jirummaatiisi mirga ta'uudhaan wajjin maal immoo sawaabatti hin argattu zeeroollee hin argattu jechuudha. Irra jibbamaan halaal halaal hoggaa hojjetu namni silaa sawaabatti hirkatamma. Sawaaba waan takkallee hin argattu jechumaa jedhan amma jibbamuun isaa gaa. Abghadul halaaliin irra jibbamaan halaal ilallaa jechuun rabbi biratti attalaaqu jechuun hiikkaadha. Halaal keessaa ka sawaabatti hin arganneeya. Hadiisa abbaa daawutiif ibnu maajahii gabaase. Haakim hadiisa kanaan qulqulluudha jee. Abbaan haatimni caalchisee risaalahu mursala ta'uu hadiisa kanaa caalchisee jaan maal jette? Yoo isin shirkii qabaatte oo kamii ta jettumma kuni yoo isiif irraa gadhiise sawaabatti hin harkatuuyi. Isuma tanaa'u amansiisuu qaba malee dhugaa shirkii qabaannaan bar sababaa shirkiidhaatiin nikaanuu ni badaa umaatimi kuni. Kun isuma achittuu baduu dandaya mushriktitti wajjin jiraachuurra adda bahuutu irra jira dhugaadha. Kun waan hiikuun qabu baramma. Mee hadiisni mursalaa jenne gaafatu. Al hadiisu mursalun je. Hadiisni kun mursalaa أخرجه أبو داود عن محمد بن خالد عن معروف عن معرف بن واصل عن معرف بن دثار وقد تعقب المناوي السيوطي حين رمز له بالسيد سيوطي نجيزة كان قل قل لجي فقال المناوي مناوي نجي هذا غير صواب قل سري متجيجان قال الألباني جو ألباني نجي وجملة القول ولي قال جيشا إن الحديث حديثني رواه جيشوني وديشه عن بن واصل أربعة من الثقات نما أفر أمنا موداتي معرف الرا جان وهم جيشون قل وهم جيشون ميسان محمد بن خالد في أحمد بن يونس في وكي بن الجراح في يا ابن بكير وقد اختلفوا عليه إذا ولا ولا يشك عليهم بالحديث نمني حديث بيغتوك إمام شك أن رواية هؤلاء أرجو رواية جري أفرا كنوا بيتون الرجال لأنهم أكثر عددا لقوت ثاني باجيدا وأتقنوا حفظا حفظ ثاني جبدودا وأنهم جميعا نساء ولما قالتوا ممن يتجب بهم الشيخان نما بخاري مسلم في سيئ كتاب كل ثاني خيرتي رقا قرتين فلا جرم يجون فلا جرم يجون دقادا الرجال إرسال دقا ابن أبي حاتم عن أبيه وكذلك رجعوا دار قطني والبيقي وقال الخطابي وتبعه المنذري المشهور في المرسل جان حديثني أكبر كم دقادا مرسل تورا كانوا مكة مو إني خوني جبين يتو غرسيتا جيجان مو البانين ولما قالت أبغض الحلال إلى الله الطلاق جان الرجب ما نلالي ربي برتا الطلاق هيكادا خجوق حكم اللي خنو ددبو adda bayina rabbiin akkan jaalanne ta'uu garsiisaa jechuudha. Algharatu min annikaa'i wanni fuudhanii maali dantaan albaqaa waddaa'um wajji jiraachuu. Wabinaa'u beekti zawjiyyati mana jaartaa jaartummaa jaaru amma maatii takka gad dhaabu. Saniifuu namni kun wajji jiraachuudhaatiitu addaan bahuurra irra caalaa jechumaaf jee malee kan hin jaalanne faa wajji tattaa'a jechuudhaaf hin deemu jechuudha. وإن يتفرقا يغني الله كلا من ساعته جيجل مرا الطلاق لا يكون معمودا هيكا ولما قالت فارفما متي ولا تبرز يجون ملتو حكمة شر الله فيه وان ربي نسا كان خرا غوري بچتي نسا ملتو إلا إنما تصول هجرة الزوجية يوني في وجه جيريني جارتا جارتما سن بده ملي جان يو جالتي دبمته خلافني هدومات ملي خران غودا مجيچودا ولا يمكن الاجتماع وججراتون فإن يرو سنة يكون الطلاق رحمة هيك رحمة تا ويكون التفرق نعمة أدبوا النعمة جيتشودا فإن خفتم أن لا يقيما وجود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به يقول ربنا وإن يتفرقا يغني الله كل من ساعته أدبين ما إيغا والجبن بودا إيغا والججراتو دبن بودا وان تفوف كن رحمة تا جيتشودا أمو كانت لفاخانه hiikkaan faarfamaadha jennee hiikkaan taphachuun qabnu jechuuf deema gaa. أي عبد الله عمر إذا قبافم عبد الله عمر هذا من ثاني خي وهي عيد جتوني تديني باتي تجروي خي جتودا صلى الله عليه وسلم زبن ما يرجم ربي جرو خيسا عمر يرجم ربي نقافته عن ذلك جتوني يديو خدي قباتي خيسي قرآن قافته فقال جتوني جرجم مرو عبد الله خيسا أججي فليراجع ايتي دفتو أججي جيني eegana itti dhiifatu hattaa taxuura jechuun hanka isiin qulqullooytutti dhiiga sanirraa je eegana dhiiga lammaffaa hanka heeydotutti eegana ammaasi dhiiga sanirraa hanka qulqullooytutti eegana amma xaaraa sadaffaa irratti inshaa yoo fedhe amsakaan ni dhiifata baadu jechuun achi booda ni dhiifata dhiifatuu irratti murataaya yoo fedhe immoo ni hiika odoo isiin sun duratti hiikaa janga hiitumma fatil keessuun isii tana je al iddatu jechuun qaaxaroon allatii amara allaahu tani rabbiin ajaje dubartoonni isiidhatti fiihaa isii keessa hiikamuudhatti jechuudha laamatti maanaa fiidhaati jaan an tuxallaqa fiiha nisaa'u jechuuf deema gaama dubartoonni isii keessa hiikamuudhatti qaaxaroon rabbiin ajaje tana isii tana jemma hadiisa bukaarii fi muslimiitiitu qaba maal jechuu kenne maadiini kuni heeyti yookiin isii dhiini baatiidhaatti jiru hiikuun xalaaqan bidiciyyiidha jechuudha bidaadha kana keessa hiikuun jechuudha xalaaqni bakka lama qoodamaa jiran xalaaqan sunniyyiidhaa fi xalaaqan bidiciyyii jira jechuudha xalaaqan bidiciyyii jechuun isa shari'aan alatti argame jechuudha isii dhiini baatiidhaatti jiru hiikuun bidaadha malee kuni sunnaa miti janga kitaaba gabaabaa sanii nu qabame gabaabaa hin jiru kanaa miti mee kana fiti foon nyaatu malee Nutin qabaa jettan الذي ليس له من Maali akkaan barbaadu naan dubbanne immoo hadiisni kun maal jechuu kennaa taariimu xalaaqi fileeyti jaan isii dhiini baatiitti jiru hiikuun haraam ta'uudha jaan waan nahu mina xalaaqil bidiciyyi hiikaa bidaarraa allazii laysa ala amri shaarii jaan ajaja shaarii irratti kan jirre jechuu waan ergamaan ittiin ajajin takka waliannahu jaa fi baadi riwaayati garii riwaaya hadiisa kanaa keessatti annahu sallallahu alaihi wasallam ergamaan tagayyaza ni aare jechuu jira jaan وهو صلى الله عليه وسلم كما لا يتغيظ إن إلا في حرام وانا حرام كيت مالي إن آرو أما يكام بكلام قودم في جنگا طلاق بدعي دا في طلاق سني دا تي تجري چورا سنيفو مباتي إتي جيني دوغرا إتي مديني باتي دا تجرو هي قوم مال تاتي طلاق بدعي دا خنا كيت يكون حرامي جچو كنا جنگا مال كيت كي غمو قبدير كمان عليه الصلاة والسلام himee jira jechuudha isii dhiini baatiidhaarraa dhaabbate kanaas dabarsitee maasiteetiin biraatti dhuftee tanaas dabarsitee maa xaaraa biraa sanis dabarsitee xaaraa sadaffaa keessatti jechuudha wilii bakka tanarratti maalirra geenyi xaaraa lama dabarsine jechuudha lama eega dabarsine booda sadaffaa irratti kan isiidhatti ni daamne hiikuu danda'a jechuudha yoo fedhe immoo odeeffachuu danda'a akkasitti hiikuudha malee isii dhiini baatiitti jiru yoo hiite bidaadha jaan dhiironni argamamoon argamu jechuu keessattis wal dhaba baay'ee jiran maatiisi hadiisa irratti haa laallume riwaaya muslim keessatti ni jira muruu jechuun abdallaa kana ajaji fal yuraaji'a isii deeffatu ajaji jeen ergamaayya ثم يطلق eegana hiikuu xaahiran jechuun isii qulqullii taate haa hiiku isii dhiinitti hin jirre jechuudha Waamila yookiin garaa qabdu haa hiikuu je'ee jaan amma gaa ergamaan. في رواية أخرى للبخاري Riwaayaa biraata Bukaarii keessatti ni jira. كتبت تطليقة Wawusibat jechuun ni lakkaawamte taxliiqatun jeemoo taxliiqatan jaame. Taxliiqatun jaabar. Wawusibat jechuun ni lakkaawamte ni hisaabamte taxliiqatun hiikaa takkaatu hisaabamee janga. Ka hisaabe kun eenyu dhiiroo? Ergamaatiitu hisaabe jechuudha. Kanummaan lakkaawin kunu ergamaadha. Talaaqan bid'iyyiin ni argamaa jechuu kennaa jaan nama kuni. Boodammoo gaddeemee Abdallaa Umar maal jechuu ta'a walam yarahaa shay'an ja waa takkatti illee lakkooyne jechuu ta'a jaan suni riwaayaan laaftuudhaa fi hadiisa kana dura dhaabbachuu hin dandeessu jaan kun hadiisni sahihaa wawutibat jechuun ni hisaabamte taxliiqatun jechuun hiikaa takkaati tunaa hisaabame. في رواية لمسلم قال ابن عمر Hayye riwaayaa Muslim keessatti ni jira qaala ibnu Umar jechuun Abdallaa Umar ni jeeya. ما أنت طلقتها واحدة Ammoo isiisa yoonii fi takkatti hiite. أو اثنتين أو اثنتين yoo lamatti hiite. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii أمرني أن أراجعها amaranii na ajaje an uraaji'a isii deeffachuudhatti na ajaje وأمسكها حتى eeganaa isii dhiifachuudhatti na ajaje حتى تزيد حيدة أخرى hanga isiin ammaas eeydutti eeydatan ukraa eeydii biraa ثم أرسلها eeganaa isiidhaaf qaaxaroo qabuudhatti maasiisiya حتى تذكر ثم hanga isiin ammaa qulqullooyte ثم أطلقها eeganaa isii kudhatti na ajaje قبل أن أمسها odoon isiin suyneen duratti isii kudhatti na ajajeeti atis akkana hojjechuu qabdaa jeega Abdallaa Umar. أما أنت Nama biraatiin jamma nama biraatiitu isa gaafate jechuudha. Waan maanta jechuun ammoo ati je طلقتها ثلاثا yoo akkasiitti hiite taate فقد عصيت ربك rabbuma keetuu khilaaftee jirta rabbitti dilooytee jirtaa je yoo bakka takka sadiitti hiite jemma. ما عملت به من طلاق امرأتك Waan rabbiin itti si ajaje keetti min talaaqi imraatika hiikaa jaartii teetiirra waan rabbiin itti si ajaje keessatti rabbi khilaaftee jirta. في رواية أخرى قال عبد الله بن عمر Amma maal jeentu baree bakka tanatti ati inumaa'uu dilooytee jirta sadiitti hiikuun hin jirtu jechuudha. Bakka takka sadiitti hiikuun sunis talaaqan bidiciyyii jaamaa jaan. Talaaqan bidiciyyiin ni argama moon argamuu keessatti wal dhaba cimaadhaatiitu jiraatiin jenne gaa. Amma taree fuusan keessiree wawsibat taxliiqatun hiikaa takka qofaatiitu naa hisaabame. Talaaqan bidiciyyiin ni argamaa kenne jechuudha sun. Bidiciyyi jechuun shari'umaan alatti argamuu isaatiini bidaa jennee jedhan. Amma duuba saniyyoo sadiitti hiite takka argama moo sadiitiitu argama jechuu keessatti ganaa gayyaanee haa ta'u teenyammaa inshaallah. في رواية أخرى قال عبد الله بن عمر Riwaayaa biraa keessatti Abdallaa Umar ni jee ردها علي ergamaan isiinaaf deebise لم يرها شيئا walam yaraa jechuun isuma sanuu yaanne jemma. Hiikkaan ani keessan shee'an jechuun waa takkatti illee yaanne jechuudha. قال إذا طهرت Waqaala jechuun ni jee ergamaan izaa xawura hoggaa isiin qulqullooyte. طلق أو ليمسك Hayyee isi yaa'iqu ooliyumsik jechuun yoo yaa dhiifatuu jee jechuun magaa ergamaan. Amma duubaree walam yaraa shee'a jechuun maal jechuudha dhiiroo. Wauma kana waa takkatti illee lakkooyne hiikkaa takkatti illee lakkooyne jechuuf deemamoo. Isii tana wanta silaa isii wajjiin ani isii deeffachuun jirutti hin lakkooyne jechuudha ta jettu irratti hiikkaa isaarra wal dhabanii jiranii meegin ilaallaa. Eh? Hiikkaan kenna. Hiikkaan keenya hiikkaan dubbataa fi waan taate hundaati. ذهب جمهور العلماء jechuun irreedduun ulamaawotaa deemanii jiranii ومنهم الأئمة الأربعة رضي الله عنهم إلى وقوع الطلاق في الأيدي جان hiikkaan eeydii keessatti ni argamtii jechuu irratti gara kanaa deemu wadaliilum ragaan isaanii alaa zaalika amruu sallallahu alaihi wasallam ibna umar jan ergamaan kun abdallaa umar ajajee jira bi irjaa'i zawjati haadha mana isaa deeffachuudhatti hiina xallaqa aayidan gaafa isii eeydii qabdu hiike san walaa takuunu rajaatu deeffachuun hin taatu illaa baa xalaaqin saabiqin yoo hiikkaan dura dabarte malee deeffadhu hin jaamu wali'annahu jaa dhufee jira maafii baadi alfaazil hadiisi fawusibat jechuun hisaabamtee taxliiqatun hiikaa takkaan naa hisaabamee jechuun ni jira ammaas garii ulamaa'ota ammoo sheekul islaam ibnu teemiyaalleen isaanirraayi ilaa anna xalaaqa laa yaqa'u hiikaa hin argamu fawwa laakin hiikummaa sunuu bilaashi je Wastadalluu alaa zaalika, kanarratti ragaa godhatan hadiisa abbaan Daawudii fi Nasa'iin odeessan. Abdallaa Umarirraa xallaqa imraata wayaa haidun, isii dhiini baatiitti jiru hiikeeti ergamaa. Amma Abdalla maal jee? Faraddaa alayya jechuun ergamaan naaf deebise, walam yaraa she'an, hiikaa tiyya sanumaattuu yaanneeya. Waqad istankara ulamaa waazal hadiisa, hadiisuma kana munkarin lakkaawanii, limukaalafati ila hadiisa kullaa, hadiisuma hundaa wajjin waan wal dhabeef jechamma hadiisni munkari jaanii darban. Ibnul Qayyim ammoo bi'anna lamra bira jaati haayisii deeffatutti ajajuun maanaa hiikaan isaa imsaaku alaali, akkuma jirtu sanitti dhiifachuu jechuudha. Li'anna xalaaqa alladii lam yaqaa fi waqti ilmaazuuni fi shar'an mulqan, hiikaan yeroo malee harkame lafatti darbama. Fayakuunu nikaa'u bihaali, nikaan akkuma duraanii sanit jiraataa jechuudha. Hadiisni duuba fawsibat taxliiqatun ji'o faleessa fi daliilun jan li'annahu ghayru marfuu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan waan ta'u bakka tanatti gara ergamaatti ol hin fuudhamne. Wawsibatii maaliif beekamee inni ni hisaabamtee jechuun kan hisaabeef sun eenyu? Ergamaadha jedhan. Amma walumaa galatti walam yaraa shee'an jechuun hadiisni munkariiti. Wawsibat taxliiqatuni hadiisa Bukaariidhaati kun. Saniifuu san dura dhaabbachuu hin danda'u siin jamma. Maal jenna ree? Xalaaqan bidiciyyiin ni arkamaa jechuudhaatiitu irra jecha fudhatamaadha jangaa walumaa galattu. Eh? Takkumaan lakkaa'amaaf malee achi ol hin dabartu jechuudha. Eh? Ee, sanumaa un lakkooyne. Walam yaraa shay'an jechuun ergamaan takkittuma sanuu lakkooyne. Wawsibat taxliiqatuniin marfu'aa miti ijaan amma isaan jecha ergamaa waan hin ta'iniif ka isaafi sun eenyu jenne gaa nuti ergamaa Rabbiiti kanummaan takkatti isaabeef sunu muruu fal yuraaji'a jechuun maanuu maal jechume? Isa ajajee haa deeffatu jechuun deeffachuu yoo hiikkaan dura jiraatte malee deeffachuu ja'ameen dubbatamuu siin jedhama. Saniifuu walam yaraa shay'aniin hadiisni munkaraa hadiisota baay'ee dura dhaabbachuu hin dandayuu jenne gaa. Subhaan rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Asuma dhaabnaa.